ማሽከርከር ከዛ ከፈለገች ከጢባ ጥቤ ነው ወደ ኳስ። ልዩ ቀን ነው። ልዩ ቀን ነው። ልዩ ልዩ ነው። እኮ ብትሆን ኖሮ አሪፍ ነበረ። ስርዓት አንድ ነገር ጎትተህ ለምታው እራስህ ጎትተህ ውጣ እባክህ። አይ ተሸክሞ ነው መውረድ ያለበት። Guys፣ ይህንን ሻንጣ ስለምን ማጣት ነው የሚያወራው? እናንተ አይነት ብዙ አይነት ፊቶችን አይተናል። አይዞህ፣ መልካም የመቃጠል ጊዜ ይሁንላችሁ። ስለምን ማጣት አይዞህ እየኔ ስለምን ማጣት ነው የምታወራው? ጤነኛ አይደሉም እንዴ? ሩታ ጀዝባዎች። ትሰሚኛለሽ? ከዚህ በኋላ አንቺ የፈለግሽውን ነገር ማለት ትችያለሽ። ገባሽ አይደል? ስትፈልጊ ማለት ነው። ዳኒ ቆይ የፈለግሽውን ነገር ተረጋጋ። ሲጀመር አንተ ስሚኝ፣ እንደዚህ መናደድ አልረጋጋም። አይጠበቅብህም። አልረጋጋም። ስሚኝ፣ ይኸውልሽ አንተ አንቺ ቶሎ ደስ የሚላቸው አትናደድላቸው። አያገባኝም ሩታ። ከዚህ በኋላ ነው የምልሽ ለአንቺ ብዬ ወይ ደግሞ አንቺ ከሱ የሆነ ነገር አለሽ ብዬ ምንም ማዝንበት ነገር የለም። ገባሽ? ዝቶብኛል። በጣም ብዙ ነገር ተናግሮኛል። እኔ የምፈልገውን ምን ማድረግ በደንብ እንደምችል አሳያችኋለሁ። ምን- ምን ማድረግ እንደምችል ታያለሽ። እኮ እኔ የምፈልገውን ታውቃለህ። አንተ የፈለግከውን አድርግ። እኔ ምንም አታድርግም ልልህ አልችልም፣ ብዬህም አላውቅም። አይደለም የምትፈልገውን ነገር ማድረግ ትችል፣ እንደፈለግክ መሆን ትችላለህ። ግን ደግሞ ተረጋጋ። እንዲህ መናደድ አይጠበቅብህም። እንዴ እንዴት ሆንላችኋል? እንዴ ምን ሆነህ ነው? ችግር የለውም። እኔ ዳን ያደርገው ገባሽ አይደል? በዚህ ሳምንት ውስጥ ምን ማምጣት እንደምችል ታያለሽ። በቃ ይኸውልህ ያ አሁን እኮ አላወራም። ምንም ችግር የለውም። በቃ አብሽ Egaa egaa Ruuttaan yeroo darbee kana booddee eenyuyyuu hin dhageenyu akka kuwaasitti dhidhiinne jechuudhaan dubbattee jechuudha gammaddee har'a kaa gammachuun har'a kaa gammachuun jechuun sirbitee kaleessa immoo gurraa qabachiisee buraan. Ashamaa, akkam jirtu hordoftoonni koo marti keessan? Sinin jechaa sinan jaaladha, sinan kabaja, subscribe naa godha sinin jedha. Egaa nuti baay'een keenya iyyuu beenneerra. Kana kammoo jechuudha qimamoota mana madaamii qaroonni dhugaan jirtan hin jiran malee warri biyya keessaa maqaan isaanii nama lama moo nama sadiitu dubbiin kun soba jedhame malee hundumtiyyuu dhugaa dha'ee irratti dubbachaa ture. Garuu qimamii mana madaamii soba jettee irratti dubbachaa turte, akkasuma soba ta'e dubbiin jechuudha gaafiin. Ani kan hin jedhu jechuudha otoo daaniin jechuudha yeroo sana maaliif hin ilaaliin tokko, inni biraas immoo daaniin humti kun jechuudha mee akkamitti yaadime inni ilma namaa qullaa baasee yeellessuuf, salphisuuf, ittiin mi'a dhissisuuf, ittiin mana qulqulleessisuuf, mucaa baachisuuf, albaatii mucaa miiccisiisuudhaaf qophii godhee sherrigud haadha manaa kana jedha jechuudha. Kanarraan immoo kan ka'e immoo buraan immoo isa fidaaf jechuudha. Dhuga jettaa filaashii diguu filaashicha keessatti immoo jechuudha kan nama ajaa'ibe nama hin dhiisne isa gaafa suuraa gaafa beelloo uffattee Hermeellaan kaatee suurota isaan wala ammatanii ka'anii xaqqetti godhee fidee fi gaafa banee ilaalu suura Hermeellaa fi suura Abiraam malee achi keessa omtuu tokko illee hin jiru jechuudha. Omtuu hin jiru isa dhugaan siniin jedhee jechuudha. Hanga kanaatti jechuudha ilmi namaa kan hojjetu jechuudha. Na maalidha meeqaa jechuuni dhuguma sima dhugaa gaaffii guddaa natti ta'e jechuun namni dubartiin tokko yoo abbaa manaan barbaanne, abbaa manaanis yoo haadha manaan barbaanne hin hiika, hin hiika miti, hin hiika jechuudha. Nagaatti sana booddee hin jiraata jechuudha. Ji'atti yookiin immoo torbaan lamatti jechuudha bakkee wayitti geessitee mucaa ishiitti agarsiisti jechuudha. Akkasidha jechuudha. Sinii galeera isa dhugaan siniin jedhee jechuudha. Kanarraatiin kan hafee waggaa tokko buluu jechuudha. Waggaa kana Daanii fa'i bira, Meerii fa'i bira turte jechuudha. Hin yaadattu yoo ta'e jechuudha. Gaafa kaballaadhaan Abiraam rukutaa turte Meeriin muuziin ni baatee deemu Ruutaan dhukkubsatteetti jennaan jechuudha. Ittiin rukuttee lafatti gadi naqxee waggaa kana tsooma keessa ture. Kan araaramanis immoo tsoomuma keessa ture. Gaafa muranii keekii tsooma hojjetatanii jechuudha. Yeroo gara Dubaayii dhufaniyyuu faasigaan hin baane ture. Faasigaan achitti kabajatanii jechuudha Dubaayitti jechuudha. Echi jedhanii faasigaa oolanii gara biyyaa galan. Gara biyyaa immoo erga galanii immoo Dubaayuma keessatti iyyuu olla jechaa tureetti. Torbaan otoo hin gahiin mana irratti gaggeeffamee luul gaafa beekamu manaa baate. Manaa baatee ulfa ishii baattee yeroo ga'utti deesse. Deessee ammayyuus immoo mana keetti hin deebi'uu maal otoo maan ta'u hin ta'u immoo jettu immoo kinoo manatti deebite jechuudha. Manatti deebi'uun ishii immoo jechuudha Abiraamidhaaf baay'ee bayeessa ta'e. Maaliif jennaani kutaa kutaa beeka Abiraam. Carqiinsa eessa akka taa'u hin beeka. Doorsifamee yoo manatti deebi'es jechuudha. Amma kaalsii miila isaatiitti eessa akka jiru hin beeka jechuudha. Sanarraan kan ka'e hiriyoonnis hin beeku waan ta'eef yeroo barbaade ol seensisee waan barbaade fudhatee ba'a. Isaanis akka barbaadan itti seenu jechuudha. Akkas hordoftoota kiyya qaalii isiniin jechuun jaaladha. Dhuftee immoo jechuudha meeriin keessa galteetti waan ta'eef matumayyuu gaa'elli kun hin deebi'u. Hin abdatiina yoo waaqa biraa hin dhumne irraatiin kan hafe ilma namaa biraa waa'een gaa'ela isaanii dhumeera. Maaliif jennaan maatiin tuttuqqaa godhanii wal arrabsaa quba walitti qabaadha jechuudha. Manni immoo dhaqee maatiin keessa galee, gaa'elli dhaqee maatiin keessa galee, jaalalli dhaqee maatiin jalqaba irratti keessa galee kan eenyuyyuu hin dhaabatu. Kan eenyuyyuu jechuudha. Kan eenyuyyuu anamma jechuudha. Anamma dallaan itti ijaare. Dallaan itti ijaare namni tokko ittiin akkan argineedheen jechuudha. Qorqorrootti rukuteen gubbaadhaan isamma qorqorroo biraatti dabalee jechuudha. Maaliif jennaan akka mul'anne akka mul'anne hammaatti akka mul'anne hin barbaadan. Dhossee ande ani biyya arabaa keessatti indoo gubachaa ba'e ganaa naan galee immoo kan biraa immoo asifachi kaadhee barbaada hin barbaadu nan dhosse nama tokkotti maali. Dhossati dhossi dhossi sii wayya dhossi. Anas siin jedhe akkasitti caakaa keessatti gubattee galtee gara barbaachaan kaatiin hin daddarbatiin ilma dhiiraa. Dubbii arraba keessan immoo jechuudha qoxxof godhadhaa. Hin beektu sin sin immoo kattan sin jaaladhu meeyyu. Innaa jechuudha sana dhaqa. Booda gaafa daanishaan ilaalu duwwaa ta'e. Achii buruukin dhufe. Buruuk gaafa dhufu jechuudha. Aa atamma keetti abshaala ka itti ruuttaan. Maaltu ta'e jennaan duwwaa natti kennitaa kaballaanan sina coola. Sina coola. Nyaattu meette. Ee maayeen ree jennaan amma na sitti fakkaatu ani deebisee numan akkasumatti waan fidu sitti fakkaata jedhe. Yeroo kanatti jechuudha osuma sifachi bubbutanii osuma kokkolfanuu osuma gaayii guggubatu daaniin kun ol utaalaa gad utaalaa ishiin immoo sinegaa mabshaala sinegaa maalidha muma akkuma jedhanitti jechuudha. Obboon jechuudha abbaa manaan kakaw wal jedhan. Kakaw gaafa wal jedhanii hin kolfanii yeroo isaan kolfanii jedhanitti sitti fakkaatee dhugaa jedhee ati abshaala nuti gowwaadha kaayee jedheeni achi booddee kottu waan as gorsutu jira jennaan nan tuqi akkatti na xuxxu hin barbaadu jedhe daaniin jechuudha. Yeroo kanatti ishiinis immoo maa jechuudha nu hidhaaf akkoo hojii manaa biraa nuu kennitanii karoora biraa akka nuti hojjennuuf karaa biraa nuu bantanii kanaafiyyuu kana gootaniidhaaf wanti duubatti jennu tokkollee hin jiru. Buraan immoo birriin natti xiqqaate osoo jetteetta ta'eera ta'ee siifan dabalan ture siifan kennan ture jedhe jetteen jechuudha. Baga nyaatte bura baga nyaatte dhugaa rabbii ani akkattan gammade innaa isheen birri siifan dabalan ture maalin sii ta'ayyuun ture innaa isheen jettu nan gammade akkamittiin gammadde yoo jettaniittu ta'e inde maal jettee birriidhaan jechuudha dhugaadhaan malee mee wanti karaa malaammaltummaa adeemamu hojiin karaa malaammaltummaa hojjetamu kanumti eenyuyyuu galmaan gahu hin milkaa'u isa dhugaan siniin jedhe jechuudha. Abbaa manaa ishee irratti immoo kana hojjechuudhaaf karaa nagaadhaan yoo ta'e malee karaa badiisaatiin ilma namaa alarraa birriidhaan qaxartee yookiin immoo birriidhaan bittee ani qullaa sana akkasittidhaan waraaba lafa isaan deeman hundumayyuu natti mi jettee haala sanadhaan jechuudha kan isaan sana taasisan jechuudha. Egaa yeroo dhufanitti jechuudha waan hundumayyuu jedha biraa mari'annee walii galleetu kan hojjechaa turre malee wanti qobaatti miti rakkoo birris immoo nuti hin qabnu. Kanaa booddee garuu akka naannoo koo daaniidhaan naannoo koo geessu hin barbaadu si arguu hin fedhu yoo nan gaa jettee ta'e garuu rakkoo guddaatu sirra bu'a nan hordofiini. Innaa shaanxaa kiyya naa baadhuutii naa buusi gadii. Innaan ani kana dura koo mi'a si dhissiiseera waa meeqa si taasiseera. Isa kanaafiyyuu boocheetta guyyaa 15. Kana caalas immoo amma abshaalomeera jettee yaadin jettee jechuudha ruuttaan jechuudha. Maa of xiqqeessita obboleettii keenya? Maa of tuffachiifta ilma namaa? Eh? Mee jechuun wanta tokko jechuudha. Wanta dhugaatti hin taane akkasumas immoo waan ofii keetii fi wanta sana hin mul'ifne yookiin immoo harka keetti qabatamee wanta sanaan hin doorsisne wanta sanaan hin qabanne wanti sun iyyuu kan keeyyuu hin taane garuu kan maqaa sii ta'e jechuudha. Ishiin okkoo abbaa manaa ishii qullaa ciibsitee dhugaatii obaastee lafa lafsistee viidiyoo irraa waraabdee qaama qullaa isaa jedhamee daddarbamee addunyaan amma si barutti jechuudha. Dubartummaa kee wanta xiqqeessu, haadhummaa kee wanta xiqqeessu kana maaliif hojjatte? Isa dhugaan siin jedha. Amma mee warri jechuudha Ruuttaan goota jennu jechuudha Abiraan balleessee goota jennu iyyuu dhugaan sinin jedhe warra jireenya hin beekne natti fakkaata. Jireenya hin beeknu hin jedhani dhugaa. Jagnummaan maali? Jabummaan maali? Dandeessuun maali? Qaama qullaa? Qaama qullaa ilma namaa waraabanii yeroo gad lakkisan maal jechuudha? Qaamni keenya koo akka dhokatu Yesuus Kiristoos tokko nu taasise. Inni qullaa nu dhaabatee nuti garuu qullaa akka hoolu safuu akka hoollu kan nu taasise isadha. Fageessinee yaaduu qabna malee as dhiyootti maaliif tilmaamna? Amma Ruuttaan Abiraam faana maatii faana iyyuu walitti bu'aa hin jirtu. Waaqa ishii faana iyyuu walitti bu'aa kan jirtu jechuudha. Dhala ishii mana keessa jiru sanaafuu hin yaaddu jechuun dhalli koo maal barataa? Ani miidhamee ani cunqurfamee maalis ta'ee dhalli koo bakka seeraan guddachuu qaba. Waan ilmi namaa argate tokko argachuu qaba. Ani nan miidhama. Dhala koo irratti naa darbuu danda'a jettee wanta gaarii tokko wanta bareedaa tokko maaliif waliin kaa'ame. Amma viidiyoon amma hojjetamaa jiru jechuudha. Isa yeroo darbee Ermeellaa fi Abiraami hojjechaa turan caala hojjetamaa kan jirudha jechuudha. Isa caala bakka isa namatti hin tolu bakka guutumaan guututti jechuudha. Hanga kanaatti maaliif of xiqqeessita? Maaliif jechuun lafa salphinaa of dhaabda? In feetaa nama kana, in jaalattaa nama kana, jaalalaan sossobe. Jaalalli bitaa waan hundumaati. Jaalalli bu'uura waan hundumaati. Jaalalli koo ilma namaa amaadha jedhama. Ilma namaa galuu hin danda'u jedhamu hin galcha. Jaalalli koo bineensa laga caakkaa keessaayyuu ofitti akkati dammasitu si godha. Isa kanaaf iyyuu akka kiyyatti dogoggora guddaa qabdi Ruuttaan. Dogoggora guddaa jechuudha. Simboo qabaanneedha. Bareennee miti. Hojiin keenya bareeduu qaba. Har'a baqqaa Ruuttaan daalleen ishii bareedeedha. Mudhiin ishii bareedeedha. Fuulli ishii bareedeedha. Simboon dabalameedhaaf osoo hin taane hojiidhaan dhalli namaa bareeduu qaba. Maali yoo fokkise fuulli kee maal si fayyada indee? Ixxee dhuddaa ixxee koo hin dhudduu. Garuu kan keessaati. Mee amma nama kana wajjinidha. Daaniin boruu ibidda keessa waan ishiin hin ganneef, ibidda keessa waan ishii hin buufneef tokko illee hin qabu Daaniin. Daaniin nama baay'ee Ruuttaadhaan barbaadudha. Bakka akka barbaade wajjiniin ta'uu nama fedhudha. Nama fedhudha isa dhugaan sinin jedha. Argitaniittu yeroota darban jechuudha. Haadha manaa haadha manaa nama taatee samanamtee otoo jirtu miti kan qabee jechuudha akka hin barbaadeen si faana ta'a kan jechaanii ture. Argitanitti immoo yeroo ishiin ulfa turteeyyuu mucaan kan daaniiti mucaan kan daaniiti jedhamaa kan ture jechuudha. Innaa ani hin beeku isa dhugaa dubbachuudhaaf jechuudha gaa. Sanas haa ta'u kana akeekkachiise laateera. Sana hundumayyuu narratti raawwattee dheeraanii garuu hani kanaa booddee mucaa kiyyaa ilaallachuu nan dhufa. Yoo barbaaddes immoo gargaartuu nan qaxaraa fi seeraan akka guddatu aniif ati garuu waan itti wal agarru waan itti bakkee walii geenyu tokkollee hin qabaannu kanaa booddee akka barbaadde ta'uu dandeessa mucaa kiyyadha jedhee Daaniin immoo ani abadan sin dhiisu eenyu akkan ta'ee fi maal akkan ta'e ni beekta kan kana caaluun sirratti hojjedha kan inni jedheen jechuudha. Buraadhaan immoo osoo asiif achi kukkutan osoo achiif achi bubbuttu osoo maal jettuuni egaa umas hin goone haala sanadhaan shaanxaatti carqii Abiraam waan hunduma waan qumsaaxinii keessa jiru hunduma isaa naa naqeennaan naqeera jedheeni jechuudha carqii isaa jechuudha fudhatee bayeetoo jira Abiraam jechuudha. Eshi innaa dirqamni hin ta'u wanti barbaadeyyuu haa ta'u inna dammoo jechuudha kaleessa galgala jechuudha meeriin live irra turte baazawee jechuudha karaa tiktookii jechuudha. Obboloonni baay'een immoo bukkee ta'i, Ruuttaa faana ta'i. Yoo ati Ruuttaa faana taate malee hin miidhamti. Haadhummaan ishii, kabajni ishii, maalummaan ishii yoo inni qalbii bitee, yaada bitee kan deebi'u ta'eera ta'e haa deebi'u. Gaafa sana jireenyatti galti. Kanarraatiin kan hafe immoo akka isheen nu jalaan miidhamtu hin barbaannudha jechuudha. Na Aboon jechuudha egaa shaanxaa isaa fudhatee baheetoo jira jechuudha. Akeekkachiisaa itti laateera Daaniitti. Nama na bukkee jiru namoota na wajjin hin ta'anii jiran nama kamiyyuu akka hin xunneedhaan jechuudha. Eessa kana isiniin jechuun jaalladha. Akka miree isin naguma miti jabaadha isiniin jedha. Qaxaleewwan kiyya qaalii eebbifamaa shaaloom.